Ya ya naga ogada nufta burra godam nati dalda. Ya ya naga ogada nufta burra godam nati dalda. Ya ya naga. Baay'een gammadneerra. Dhugumaan sin jedha. An kan dalate asuma Finfinnee keessatti akkuma dhageessu immoo afaanis caccabseen haasaa. Baay'ee bareeda. Garuu waan ofii namni hin dhiisu miti. San Harka fuune kabajamtoota daawwattoota Biriij Miidiyaa nagaan keenya bakka jirtan maratti isin haa qaqqabu jenna. Biriij Afaan Oromoo sagantaa goobee gareewwan adda addaan taasifamaa ture isin biraan gahaa akka ture ni yaadatama. Amma egaa akkuma beekamu yeroon goobee xumuramee cufiinsi isaa taasifamaa jira. Nutis egaa kanumaan wal qabsiisee garee goobee burqaa arti jedhamu waliin iddoo garaagaraatti socho'uun qophii miidhagaa isin jaalattan isiniif qabannee dhiyaanneerra nu hordofa. Goobee maaloo qabsa malee kormi addu. Goobee maaloo si malee abira yaadu. Goobee maaloo qaba kulaa batuulam. Asasa robe asam asas kumaroba wani barana. Asasa robe asam asas kumaroba wani barana.
arana bani gota magala arana bani garyogiya arana bani gashekiya arana bani gota giya arana bani samudako arana bani Yadureessako Toyoon cimdi Gotaraan dilbi Yadureessako Sooreessako Abdamaan labdee Yadureessako Toyoon cimdi Gotaraan dilbi Yadureessako Sooreessako Yadureessako Sinabbisaa sinabaaru Gooftaa garreerraa gannaalu Sinabbisaa sinabaaru Gooftaa garreerraa gannaalu Yadureessako Kayoon hoggaa sinaa ga'u uffalaadhaa masqalaa sinaa ga'u kan baranaan kan singee egeree sinaa ga'u uffalaa horaa uffalaa rabbi marree hoggaa sinaa ga'u kan baranaa singee egeree sinaa ga'u barri bara gammachuu sinii haa ta'u barri bara quufaa haa ta'u milkaa gala bakka deemtanitti galatoomaa rabbi sinaa ulfeechu. Waaqni nagaan nu oolche nagaan nu haa bulchu dogoggora nu haa oolchu biyyi keenya biyya nagaa haa ta'u qe'een kun qe'ee eebbifamaa haa ta'u maatii kana Waaqayyo haa eebbisu akka nuti dhufne qabeenyaa dhufu akka nuti dhufne nagaan haa dhufu biyyi keenya biyya nagaa haa ta'u kan dhukkubsate Waaqayyo haa maaru kan hidhame Waaqayyo haa hiiku kan rakkate illee Waaqayyo rakkina isaa haa baasu. Jarri kun akkanatti nu simatanii maatiin kun Waaqayyo fayyaa isaanii haa kennu. Bara baraan akkanumatti nama lammii simatan isaan haa taasisu. Waaqayyo akkanumatti nama lammii jaallatu isaan haa taasisu. Kan isaanii kenne Waaqayyo irraa dabaluufi. Waaqayyo beekadha egeres dhufnee isaan biratti kan gammannu nu haa taasisu. Fayyaa isaanii haa kennu. Waaqayyo isaan haa eegu. Alaamanni isaanii nagaa haa ta'u. Maatiin nagaa haa taatu. Ijoolleen nagaa haa ta'an. Qabeenyi nagaa haa ta'u. Dhiqqanyaa isaanirraa haa cabsu. Biyyi keenya biyya nagaa haa taatu. Oromiyaan haa badhaatu. Hamaa nurraa haa qabu. Kan Oromiyaa dhiibuu dhufu Waaqayyo achi nurraa haa qabu. Akkanumatti nama wajjin jiraatu nu haa taasisu. Qe'een kun qe'ee eebbifamaa haa ta'u. Qe'een kun qe'ee eebbifamaa haa ta'u. Kanaaf immoo Waaqayyo. Waaqayyoon kun akkumatti ayyaana kana gammachuu bara masqala gaarii nuuf haa godhu jaalannee irra sirbi keessanis nutti tolee simannaa keessan immoo jaalala gaariin gammachuun korma kana siniif kenneerraa korma kana narraa fudhaa. Warri nuu kennee ammami gahu? Kiiloo ammana gahu. Isoodaa ammami gahu? Kiiloo ammana gahu. Dhiqqanyaan isaanii eessuma jirti? Kiiloo asala jirti. Goolla gadi fageessa. Dhiiraa itti jabeessa. Gosa koo fageessa. Dhiiraa itti jabeessa. Gosa koo horiyoon. Gosa koo horiyoon. Gosa koo horiyoon. Dhiitee balleessee kan caramurtu. Dhiitee balleessee kan caramurtu. Sagalee qabiitii dhiitee balleessee kan caramurtu. Dhiitee balleessee kan caramurtu. Amaa gadhabiitii dhiitee balleessee kan caramurtu. Dhiitee balleessee kan caramurtu. Yaayyaa gaa hoggaadhaan dhuftaa burraa godhaan natti tolta. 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 Yaayyaa gaa Birraan bari'ee yaayyaa gaa fulbaanni ga'ee yaayyaa gaa bajakiin goree yaayyaa gaa bookatti baanee yaayyaa gaa takka taphannaa yaayyaa gaa nuti toltaane. yaayyaa gaa Hoggaadhaan dhuftaa burraa godhaan natti tolta. yaayyaa gaa hoggaadhaan dhuftaa burraa godhaan natti tolta. Birraa Burraa godhaan natti tolta. birraa Burraa godhaan natti tolta. birraa Burraa godhaan natti tolta. Burraa godhaan natti tolta. Haala gooyee irratti dargaggeessa jajjabeessuun qeerroo keenya jajjabeessuun ofuma keenya jajjabeessuudha. Maali kun aadaan keenya kan nu deebi'e kan aadaa abbootiin keenya sirbaa ture deebitee immoo dargaggoon ammaa sirbaan kun anaaf gammachuu adda qabu. Miidiyaadhaanis waan hundaanuu ilaalla. Gooyee barreen gaddaas agarree jirra. Baran ammoo qeerroowwan kun karaa keenyatti fidanii dhufaniiru. Kana caalaa jajjabeessuudhaaf hawwii qabna baay'ee. Ani nama Oromoo ta'eef waan hin dhaamsa dabarsu Oromummaa isaaniitti boonu aadaa isaatiin boonu aadaa keenya immoo qabannee fuulduratti oofu aadaa keenyaan boonu jechuun immoo hoggaa
ijoollee kana jajjabeessine ta'u akkanatti simannee aadaa keenya beeksisaaf hunduratti oofne ta'u itti amanaa kanarra caala hundi bira dhaabbannee ciccimsuu qabnaa daddaboobsuu qabna dargaggoo keenya duukaa dhaabbachuu qabna. Hondosi gargaarre alafu warge goni. Alafu warge goni. Simure agora alafu warge goni. Alafu warge goni. Hakka simure tu yada warge goni. Alafu warge goni. Singobe ayar tu alafu warge goni. Alafu warge goni. Hakka singobe tu alafu warge goni. Alafu warge goni. Alafu Aadaan kun yookaan sirni kabaja masqalaa goobee jedhamu kun yeroo durii abbootiin keenya haalan kan taphachaa turani. Akkasuma immoo amma asiiqee gidduudhaan sababbiidhuma adda addaatiin garuu uummanni fedhii dhabee miti uummanni fedhii qaba. Aadaa ofii guddisuudhaaf fedhii qaba. Aadaa kufteetti immoo amma kinoo qeerroon agala ajaa'iba ta'e kanaan akkanatti faayamee akkanatti miidhagee dabarsaa jira kabajaa jira. Aadaa san guddisuudhaaf tattaafatee jira. Gareen kunirree kan hundaa'e dhimma biraatiif osoo hin taane dhimma guddina aadaatiif duudhaatiif seenaa calaqqisiisuudhaaf dhalootatti dabarsuudhaaf kan wal gurmeessinee too haala kanaan sochii jalqabne jechaadha. Samale gorminadu Gosimo ya lavo Simale kambira yanu Gobile gobile gobenge sabira Momsi e bariye mali tijira Momsi e maskala moti ayana Momsi e bodi chago sinatana Momsi alala sajima tullu Momsi e dukte kanada kulkullu Asa serobe asa sumaroba wani barana Asase
Esse gobeni asase ela paditi asase itambariti asase. Wanti kun Finfinnee keessatti dur hin baramne amma wanta gaarii keessatti jiraanna. Kanaafuu aadaa keenya barsiisutti jiran isaan immoo kanaafuu wanti kun baay'ee fuulduraatti jalqabee akka deemu barbaanna. Nus kan barbaannu sani Finfinnee keessatti handhuura keenya maal jennee haasawuu bicha oduun ta'in waan jiru aadaa keenya barsiisnee sanyii biraattis wanta kana himnee barsiisnee yoo guddisnee malee akkanumatti callisnee kan teenyu yoo ta'e hin ta'u. Kanaafuu dargaggoonni kun wanta kana amma baay'een gammadneerra. Dhugumaan sin jedha. Kan dhaladhe asuma Finfinnee keessatti akkuma dhageessu immoo afaanis caccabseen haasaa. Baay'ee bareeda. Garuu waan ofii namni hin dhiisu miti san. Kanaafuu amma kan itti jiraannu immoo wanta baay'ee kan nama jajjabeessu. Kanaafuu itti fufuu irratti ishiin haadha manaa kooti maqaan ishii Haawwii jedhamti. Garuu amma daa'ima shikaastee biyya alaa turte. Kanaafuu afaan Oromoo sirriitti haasa'uu hin dandeessu afaan Amaariffaa dandeessi. Egaa bara kana kan nu ga'e bara dhufuuttis nu haa ga'u baay'ee gammanneerra isiniif. Kanaafuu jabaadha aadaa keenya barsiisa nu jiraadha nu guddadha baay'ee isinitti boonneerra har'aaf kan ta'u Kuno Amanaga. Kuno Amanaga. Yara Oba Amamiga. Kuno Amanaga. Awartu anikanya zaniye tuma jirti. Kuno azara jirti. Kobra tuma jirti. Kuno azara jirti. Kokora yari bane. Ida itiyame. Dureza goriyo. Dureza goriyo. Dureza goriyo. Dureza goriyo. Dureza goriyo. Ide valese kancharamu. Oh, ide valese kancharamu. Adira go ide valese kancharamu. Oh, ide valese kancharamu. Kori gabi ide valese kancharamu. Oh, ide valese kancharamu. Kitat kargabi ide valese kancharamu. Oh, ide valese kancharamu. ይጨርሱ Adurenga nirratete Adara residence Gobe gaba maskala Maskala maltu alala
Cala moti ayana gobe. Dan kabsada